Lubbuu namaa maallaqaan Yaa bittaa? akhi gurbaan kun dhufee mana kiyya buleete. Sababa sanitti Maal godhe isa? aaree. Isa maal godhe? Aaree tumsoo jaartiidhaan shaayitti summii godhiif jeeni. Summii itti goote ammaan tana gurbaan kun hin Summii? jiruuti. Eeywa. Fayya qabaa rafu jira maal naan jettaa? Ouais, je t'aime maman, je t'aime chérie. Ramadaan mee deem ati dafiti makiina kuma afaan ofitti gaa. Biraa gabbaaf na dafneeti. Daf. Ammaan tana mee eessuma kutee dafee nutti hin fidu osoo namni takka nu quba hin qabnetti firraa baafna. Aboo daddafii aboo. Ah. Ilmoo namaa amma silaa namni osoo gibbiin takka nu dhageenye ta'an isa kana firraa baasuun fedha. Amma dafee hin fidu waan inni sa'a meeqa tura. Yaa Rabbi nama manatti hin fidin. Intarrummaan hayyaa dafika. Kottu. Maal ta'e? Sababaa keetti amma mucaan kun kan inni ta'e. Ta'e mammaa maal? Amma amma mucaa kana maaliin godhe? Maal godhe? Ayyoo. Maal godhe jechuun maal jechuudha? Ammaan tana laal wooma yaada yaaduma bichaadha kan wooman isa kana ofirraa godhu. Sababaa keetti kan inni ilmoo namaa Ammaan naan lubbuu geere hin ajjeesini jeeqame si garadha yeroo san shayxaana kan si godhu jiru naan hin dinneeti. Shayxana maal turatti ani yeroo sanitti aaree hin jiru bakka godhee mi godhuun godhuudhaa mi sababa keetti kun hundaa sila amma sis sila kan immoo waliin dabarsu bar. Sislee Amma osoo ni fi jira kan nama taate. Waan ammaan tana daddafi yaada yaada baaltii hunda fidee hanga namni nutti hin dhufne baaltii tuuni darbinaati. Ramdaan hin argine. Erge haa dhufee makiinaa fidee natti haa dhufu Ay, dafeeti. sabri godhu dhugaa amma si waasaa jira. Shayxaana akkas godhu sun si biraa kute kaa. Dhaggeeffadhu gaa ammaan tana an siif shayxana waliin hin dhabamsiisin bakka tanatti. Wanni akkanaan jiru. Wallahi siif shayxana waliin hin dhabamsiisa hin tabi if eeggadhu kabajaa fitti godhatis. Wa ilmoon dhiiraa tun ilmoon dhiiraa tun bar sababaa keessani shayxanni isinirraa Lubbuu namaa bilaash dabarti. Ani amma gabbeessan bal'atetti dubbii godhaa. eenyutti na ballaqte sababaa keeti wanni takka nan galchu siif sababaa keetu mucaan kun lubbuu isaa bade. Saadiqii fidee sin jedhe mucaan akka waan takka raawwatin si himeen ture. Walaakin ati tasgabbaa'uu hin Natti himne ani akkamitti dhiirti mana kiyya bulteetin tasgabbaa yeroo sanitti Amma eega lubbuu namaa dabarsite booda maaltu si dhagahamaa jira? Maaltu si dhaga'ama? Amma isuma kana bicha osoo namni hin dhageenye, osoo lal hututi hin dhageenye, atis yoo kilmaa baafte si keessaa dabarseetuma biyya tanaa baafadha. Yoo si keessaa cal jette, eh? Mucaa kana amma baasee mi akkam baasettu sababa keeti katti bee, eh? Baatee mi? Amma mucaa kanas namni takka hin beeku qe'ee tanatti namni illee nu bira jiraatetii miti, eh? Gisee ati kana lallatte kana dhaga'uun namaa isitti oola. Amma imaaraa gubbaan jira, fooqee gubbaan jira, eenyuun na dhaga'u, dubbiin cuccufaa daame namni na dhaga'u hin jiru, taakka jedhe. Isaan dhugaadha. Kanaaf tasgabbaa'ee. Ammaan tana ana eessatti tasgabbaa? Qalbiin na koo dhaabbatte bara ilmoo namaati kan inni lubbuu baase. Baasee mee? Ammaan tana waan inni si jiru na dhage na jala deema. Dubbiin afaan hin oofin. An walitti si cabsa immoo dubbiin afaan deemsee deemte. Eeyyoo wanni nan siin jiru biyya mukiyyaa kana gartee ilmoo namaa kana amma baafne kana. Baafne achi booda alhamdulillahi jee anilleen osoo namni namni nu hin dhageenye beeke namnillee hin beekaa hin jiru mucaa kana sitti namni ammoo nama beeku gaafata nama gartee naannoo kanatti beeku abaluun tokko eessa dhaqe abaluun tokko eessa jee dhaqe jee barbaadame amma inni kun hin beekamu biyya ka jiru ka biyya namaati hime namni naannoo tanatti illee haaraan guutuun hin beeku abbaan safara kana bulchulleen hin beeku. Ha? Isa kana gaafa darbine booda dabarsine booda yoo gartee qumaama keessatti argame illee nuti kaaduu dandeenya. Yoo mana keenyatti ammoo argame nuuf rakkoodha beek. Ha? Amma saniifu eeywa. Ramadaantu dhufe. Ramadaantu dhufe. Seenaa. Salaam alaikum. Waalaikum salaam wa rahmatullah. Akkam nagaa? Nagaa jirtu? Jirta. Nagaa. Akkam? Fayyaadha. Nagaa. Haa. Maal si qamaa qamaa jirtan jan qamaatiin akkana? Laa wallahi taa'atuma jira beekta. Maali Amma ramadaan? ganuma qamoo deemna. Ramadaan akka akka fiiga karaa kanatti arge maal beeka arge? Laa jimaan nu fiduu deema. Eessa jira jee gaafannaan mana taa'anii qamoo Taa'atu. Taa jimaan nu fiduu deema. Maal kunoo kaastaa? Kuni namaa tola jira. Eenyu? Laa namatti beektu miti dhiis. Mee qoya kaanila Dhiis namatti beektu miti. maal arga dhorkitereeti? Dhiis. Haa Dhiisi gaa'oo namatti beektu miti. Haa ta'uu dhiise kaanila abbaa fedhaa Laa. ta'uti. Kun Gurbaa isaa dhufte. Maal ta'e? Gurbaan amma dhufe. Anilleen akkasuma hin beeku nama jadiida. Ni rafaa dhiisin jee rafaa jira. Oo gurbaa gurbaa. Rafaa jira. Hin kaasin dhiis boo ilmoo namaa raftuse. Qaamni isaa tochaa jiru ta'e gattaa. Booyi kaa rafu. Oo dhugaa rafu. Ilmoo namaadhaa maal gootan? Yaa akii dhiisi rafaa jira. Gurbaa namaa maal gootan isin? Umaa takka hin goone rafaa jira. Anamma poolisii dawwalee isin qabsiisa. Maali? Waan gootaniif. Mee dhaabbo. Dhaabbo. Waan gootaniif. Waan takka hin goone mucaa. Anamma dawwaleetiin himan dhugaa rafu. Maali? Maal ta'e? Nama rafu jiru moo? Wallahi dawwalee. Rafaa jira hosii gattaa Namni booda rafaa goone jiru kan miti. hin jiruuti gattaa inni nan qaqqabinii tarkaale. Aboo gurbaan hambaa rafaa jiraate nu dhiisi Yoo gaa. rafaa jiraate maan kaan sagaleen hin teenyin kaasoo. Hin kaatoom gurbaan amma rafeeti dadhabee dhufe nama amna deemaa dhufeeti. Karaa deemaa dhufe bakka fagoo dhufe. Waan gootan waan gootan natti Aboo kiyyaa dhiisi. Waan gootan natti himi. Gurbaan wooma takka hin taane nama rafaa jiru nagartooti ilaalte. Anu Boo gurbaan rafu jira dhiisi si jee. rafaan jiru waa gurbaaniiti. Hayya. Qaama isaa daldala kun gartuu maal taate? Yaa akii dhiisi dadhabee dhufe dadhabee dhufe bakka fagoo dhufeeti gattaa turra. Hayyee. Koo gattaa himee. San poolisaa totta baasati. Yaa Ah. dhaabboo yaafatu. Dhaabbadhu dhaabbadhu si jemman taate gurbaan Maal inni dhaab- waliin dhaabu. Fatii dhiisi telefoona. Yaa. Hay. Edaanoo isin nama ajjeeftaniiti. Nama Mucaan hin ajjeeftanii. duune waan takka hin taane rafaa jiran siin jedhu keessummaa ati ati gartee takka. Ati telefoona kana kaatee man foone lafa. Usteen ta'isa waan kana bar. Mucaan rafu Ati jiru dhiisi beeka. baay'ee maal taasisaa Wai. jira? Obsi obsi. Obsi Ana gargar Maal taayiga. maal tasgabbaa'e? Waan takka hin taane mucaan rafaa jiru. Atillee nama nagaatti si beeka. Atillee nama akkanaati. Ana waa hunda si. Dhaabbo. Maal naan Waa hunda waan jiru hunda na si. waan jiru naan. Dhaabbadhu. Ati maa gadi hin teenyu kana namni taasisi hin jee. Gattaa hin jirtu. Lubbuu namaati bartee itti taphatanii. Lubbuu namaatii hin baanee mucaan rafaa jira. Hayyee. Taayi bira. Osoo taa'e inni hin taane iyyita. Gattaa gattaa si. Ani mucaa keessumaa nama beeku dhiye. Hayya ati si barna gattaa. Taayi kan nurra. Taa jira kala. Akkamiin gattaa? Gurbaan Lubbuu namaadhaa nama ta'e tifti maal taatan isin? Eewa gattaa haa si barna maal. Isin lachuutu harka ol keessaa qabdan dhufu. Laa. Aboo gurbaan kun nama gadiidha titi. Dadhabee dhufe. Ati telefoona lafa kaayi. Lamaa lafa kaayi. Obsi obsi waliin haasoo hin haati. Akka Ati dhiisi isaa naa totti basa. Gattaa. Yaa akhiina dhaggeeffadhu gaa. Gurbaan kun amma nama karaa deemaa dhufe. Namni Hin beeku. karaa deemaa dhufe moo maal taate? Boo kiyyaan bara qaamni isaa fayyaan qabu gartuu la. Maal Yaa taate? akhii jedhu. Anaas si malaa koo. Nu akka marnaa. Yaa akhii jedhu. Ati dhaggeeffadhu gaa. Anaas dooraala 500 si kannaate. Dooraala 500. Dooraala 500 anaas si kannaate. Gurbaan lubbuun hin jirtu. Maallaqaan namni barbaadde lubbuu namaadha. Aboo dhaggeeffadhu. Dooraala 500 si kan amma. Lubbuu Waan nama- argamtu. lubbuu nama Amma maallaqa- nutti hin dubbatin. Lubbuu Gurbaa nama kana maallaqa dhaggeeffadhu bitta. namni beeku hin jiruuti. Lubbuu nama maallaqaan Yaa bitta. akhii gurbaan kun dhufee mana kiyya buleete. Sababa sanitti Maal godhe isa? Isa maal godhe? Aareetti sun jaartiin shaayitti summii godheef jeeni summii itti goote ammaan tana gurbaan kun hin Summii? jiruuti. Eeywa. Fayya qabaa rafu jira maal naan jettare? Dhaggeeffadhu gaa akka jirte yaa akhii tana hiiki gaa. Tun dubbiin. Na dhaggeeffadhu dooraala 500 siifin kan na jeeba. Dooraala 500 miti. Biyya tana guutuun si. Yaa akhii. Wey. Summii hayyee dawaa itti gootee ammaan tana kaaftee fayyiftee kaafte moo anammaan tana foolisa barbaadu. Yaa akhii na dhaggeeffadhu gaa. Kiyyaan kun amma Lubbuu keessaan baan hiddi dhaataa jiraate. Hiddi dhaataa jira dafi dawaa sana baase. Dhaggeeffadhu gaa fakkii Dafi amma dawaa. gurbaan kun amma Amma hin maallaqaan jiruuti. bitamoon hiddi dhaabirra. Kanaaf loowu samat. Dhaabi narra. Dhiifama wajjin. Yaa boo bakka jiraadhu nan kutin gaa. Jireenya namatti hin balleessin yaa Obboleessa fakkii. kiyya osoo karaa tokko hojii dhalanne taate. Yaa hoo jireenya nan balleessin. Yaa hoo gartee. Duniyaadhaan hin bitamu duniyaa irra dhumtee. Yaa- Yaa irra dhumtee jecha. Yaa akhii loowu samaat yaa fatee dhiifama wajjin. La. Anaa fi haati manaa fi yaa ammaan tana nagaan La. gadi teenya jennee toonni yaada qabnaati. Ilmoo namaa Yaa boo waan fayyisa. kana. Ilmoo namaa Gurbaan kun fayyisa. akka inni ta'e hin beektu titi. Ana ammaan tana namaa mana kiyya kana fide. Saadiq jettan ni beektaati Saadiq. Hin Isaa beeku. fide jedhanii. Ati ammaan tana isa Hidhani fayyisite. akka inni- Taataa inni suutaa dafi isa fayyise ammaan tana. Yaa akhii narraa obsi gaa dura ani. Aboo anaan ammaan tana yoon ta'u. Yaa yaa fatee dhiifama. Fati. Yoon nan jedhu. Dhaabuu dawwanii ni dhiisita. Anaa sitti hima. Hayyee dawaa obaasa. Eessi nan obaasa. Hayyee obaasa. Innummaa yoo fayye. Anoo ammaan tana lubbuun na rakkate akkan isa godhu biraa wallaaleeti. Hayyee. Aboo yaa fatii keenya dhiifama yaa fatii yaa fatii yaa fatii. Laa. Yaa fatii maallaqa kan narraa fudhadhuuti. Hin fudhadhu ammaan. Dooraala naa sii kan taate. Laa. Loomsa. Dooraala kan kee narraa fudhadhuuti. Uumama kana qofa namni namni waan Lubbuu lubbu namaadha akka maallaqaan bite. Yaa akhi tan akhiratti rabbiin nu gaafataa fi amma akkuma ilmi namaa nu dhagana jecha. Ana akhiratti gubatu hin barbaadu. Amma waan isin hin jiru dhageessan. Harkaan Gattaa. harkaan na Mucaa gadhiisa. nama akka inni du'u goone turan akka inni gaggabu godhe. Si karadhee si dadhabee osoo si osoo du'ee illee tama hanga nama hin duuni garuu mucaa akka gaggabu qofa godhe tama sanii mugattaa mucaa akka fayyuu illee ni godhe. Mucaa hiddisaa dhaataa jira keessaan baane. Keessaa hin baafne maaliif jennaan yeroo san aara jira waan ta'eef waan jiru na dhabuu jennaan akka inni gaggabu godhe. Kanaaf Maaliin akka itti wanni nan si kan itti hin goone? waan ati itti waan ati akka itti hin goone. Maaliif? Waan biraa maaliif akka silaa du'e illee akka nama shufti haqi namaa lafatti na dhufatu. Kanaafuu Ilma namaa gattaa dha tasgabbaa. Ati akkamitti obboleessa jira qabdu akkamitti ilma namaa dhaati summitti gootee Karaa malee osoo du'e illee akka nama haqi namaa sirrii. Dubbatin tana malee yaala. Sirriirra jirti miti. Maal sirriirra? Waan an godhi jeen akkamitti hin godhin? Hagam marakkatte kana osoo kiyyaan faduu taate arraan tan achi jirtaate maal Yaa akii awwaanin itti aaren qabu waan yaa akii yaa fati amma waan kanallee hin fadhu taate mana dhiif. Maallaqa miti. Osoo maallaqa osoo gadda as dhaabbattee gubbaa tana garroomsite maallaqa asirraan bitamu arraan tana mucaa akka goota kana lubbuu isaa baafte taanaan akkasumatti si ballaqa malee maallaqa asirraan bitamu tana. Obboleessa kiyya hayya isa dhabdi isin ni du'e isa kana hin beektu. Isa hin beeku. Isa hin beektu. Na beektu an saayiba keetiimi. Hayyee isa eega dhabne isuma kana akkaataan wajjin goote kanarraa marsitamoo Tayyib si beeka. anallee qadiyyaa dabbaruu jaalatta. Tayyib duniyaarra si beeka. Eh? Duniyaarra takka fedhe fataa ishee eessa jiraatu nan danda'a. Garuu akhiraa saroo siitu fataa ishee eessa jiraata. Ka akhiraa rabbi qabdi tawbatu dandeenya ni tawbanna. Rabbiin nama tokko miti nama sagaltam sagala jeesee yoo tawbatte ni fayyitaame. Ni araarama. Araarsa rabbi aara kiyya wajjin rabbiin koo naaf araaramaa jedhuman itti seenan yeroon itti seenan. Dhiiga namaatiin jira dhiiga namaatiin wanni harka balleessuun barbaadu. Namni dhiigni namaadhaa seena. Koo tanis akkatti Gattaa'ee harkaaniiti gattaa'ee beekte dura. Biyyaan maal ta'e? Yalla diina kiyya fayyifte jechuu barisiin diina kiyya. Ati maal Maal ta'e? rakkoo qaba sirraa ba'a akka inni uumaa raawwate sitti himan jira duraanuu. Ati Bar maal ta'e? diina jaartii tiyya bira bulee moose. Asoo Ooyi. Oo gattaa'ee waan dura maal taateeti? An akkamitti hin fayyade? An akkamitti hin fayy? Diina jaartii tiyya bira bule osoo inni lubbuu isaa galaafadhe jedhin gammadaa jirani. An ammaan tana. Sumarraa maysuudhaaf. Osoo lubbuu isaa inni hin taane. Taayi jennaan diddee miti. Taayi jennaan diddee miti. Ammaan tana kiyyaa amma kiyyaa kun dhaggeeffadhu. Yoo ol ka'ee waan akkana waan akkana na godhan jee gaafa tati eessa seenuu deemta? Lafta bitaatti jiraattu. Awwanni ani itti kane du'aa hantuuta jeesu. Hantuuta qoshof godhu isaan isaan qoshof godhe jedhin gammadaa jedhu. Akkamitti dawaamtuu dhala dura nama goota ilma namaatitti maal taate qolla sammuu si An yaadda. akkamittiin duniyaa tanarra jiraadha nama jaartii tiyya biraas bule. Namaan nama kiyya fide jee saadiq jaani saadiq mana kana darbee bira deeme mana ifii maan geessin jaartii ifii bira ifii mana jaartii ifii bira kuti an bakka biraan jira garuu akkanaan bakka biraa yeroo hunduu keessanuu ni beeytanimi achirraa gaafa nan deebi'u taasisin arge. Badii tana kan qabu saadiq moo mucaa kana ree? Saadiq An sani gaalamu gaafattu. namumaas jaartii tiyya bira bulee lubbuu isaa itti miti suuraa isaa duniyaa kana irratti arguun Saadiq sani fedhu isa kana gaafattu. duniyaa irraa galcheetiin mucaa kana. Lubbuun isaa akka jiraattu hin fedhu duniyaa tanarra. Ammallee taanaan mucaa kana lubbuun isaa akka jiraattu hin fedhu. Lubbuun isaa. Ayyu isaan lachuutu waliin Maal waan goota balleessa. lubbuu isaadha? An mucaa kana abadan lubbuu isaa jiraachuu idaa isiinu wanni akkatti cal jettee narraa teessuuf waan goote beeyti. Waan goote beeyti. Mucaan kun yoo qumaamatti isaan darbanillee achi keessaa gaggabee ni ka'ee deemaa jetteeti. Gurbaan kun jireenya isaa ani hin barbaadeen jiru fatii. Yaa fatii ati dhaggeeffadhu. Fayyamni fayyamni. Dhaggeeffadhu waan siin jedhu. An gurbaan kun ammallee lubbuun isaa haa deemtu. Laa. Fayyee isaatti hin gammadu namma. Fayyee isatti hin gammadu ani xiyyaa kana. Lubbuu nama balleessee fayyee namaatti baay'ee baay'ee. Anamma isa dabarsuu hin fedha. Maal jedhu? Dabarsuu? Dooroo haaluma haga sanarraa fudhadhu uffati na wajjin bakka Fudhadhu. godhu. Ati amma dhiisi dubbii Fatii yaadi. keenya na wajjin bakka godhu yaa Ati amma dubbii Naa dhiisi. godhi ta'e. Du'aa maalaatiin du'aa fiddee fi dhuftee fida. Tama. Waan sii godhe beektaatiif tanaaf du'aadhaan deddeemta bara. Koo isin numa Oo qabattanii. irratti gadi naqnee dafi dafi dafi. Lafa jirta. Hawwi sheetaan. Waan itti goota goote didaa isiinu. Akkuma kanaa nama ajjeesa isin. Okaa lafa. Fayyaan nama qaba. Maal Inni soba taate? xiyyaara. Boodee Lubbuu isaa balleessuun Saayis balleessuun. nagee qabdaa? Keessatti ragaa. Balleessuun balleessuun lubbuu kana xiyyaa. الله ربي ساعدنا. Taa'ee biraa Isin amma xiyyaa kana fayyiftaniit silaa dirree sanarra naa ooftani. Joosef jaalattee jibbittee ni fayyaam ni fayyaama. Aboo ati xiyyaa kana na wajjin maal malatti hin godhe. Fidi mee xiqqina kana ittiin irraa dabalu. S'il te plaît, je t'aime mon amour, je t'aime chérie.